Sangidduudha hin baase Garummaan isaa bara baraan ni jiraata. Harkaan gooqa beessaan irree isaanii sool fudhatan hin baase Garummaan isaa bara baraan ni jiraata. Inni galana diimaa iddoo lamatti gargar hidhe Garummaan isaa bara baraan ni jiraata. Sabni Israa'el gidduu isaa akka darban godhe Garummaan isaa bara baraan ni jiraata. Bari'ooniin mucaasaa immoo galaana diimaa keessatti darbate Garummaan isaa bara baraan ni jiraata. Inni saba isaa lafa onaa keessa geggeesse Garummaan isaa bara baraan ni jiraata. Inni mootota gurguddoota hin dha'e Garummaan isaa bara baraan ni jiraata. Inni mootota suura qabeeyyii hin ajjeese Garummaan isaa bara baraan ni jiraata. Solooniin mootii Amoorotaa hin qoome Garummaan isaa bara baraan ni jiraata. Hojiin mootii Bashaa hin ajjeese Garummaan isaa bara baraan ni jiraata. Inni biyya isaanii dhaala godhee kenne Garummaan isaa bara baraan ni jiraata. Israa'el garbicha isaatiif dhuunfaa isaa godhee kenne Garummaan isaa bara baraan ni jiraata. yeroo gaddeebii keenyaatti isatu nu yaadate Garummaan isaa bara baraan ni jiraata. warra nu cunqursan harka isaatii isatu nu baase Garummaan isaa bara baraan ni jiraata. inni foon kan uffate hundumaa hin soora Garummaan isaa bara baraan ni jiraata. Waaqayyoo gooftaa bantii waaqaaf galata galcha Garummaan isaa bara baraan ni jiraata. Waaqayyoo gooftaa bantii waaqaaf galata galcha Garummaan isaa bara baraan ni jiraata. Waaqayyoo gooftaa bantii waaqaaf galata galcha Garummaan isaa bara baraan ni jiraata. Garummaan isaa bara baraan kan jiraatu, hunda dursee kan ture, hundumaa kan uume, hunda dabarsee kan jiraatu. Waaqa waaqotaa, gooftaa gooftotaa, gubbaa samii irratti, lafa kana irratti, gadi fagoo galaana keessatti kan isa fakkaatu kan hin jiraanne. Hafuurri hundumtuu kan isaaf bitamu isaaf bitamna. Jilbi hundumtuu kan isaa sagadu isaaf saganna. Waaqa abaabilee akaakilee keenya guyyaa har'aa asitti kan walitti nu qabe ayyaana qulqulluu isaa barattoota isaa irratti guyyaa bulche kana hunda keenya irratti ayyaana isaa bulchee hojii isa gammachiisu akka hojjennu akka nu dandeessisu hafuura hamaa akka aannu akka nu dandeessisu Waaqayyo hunda keenya irratti ayyaana isaa nurraa bulchu tokkummaa keenya Waaqayyo nuuf eebbisu biyya keenya biyya nagaa akka nu taasisu uummata keenya tokkummaa isaa akka nu cimsu Waaqayyo abbaan keenya daa'imman keenya akka nu guddisu hayyoota maatii daa'immanii umurii isaanii akka nu dheeressu fedhii isaa nuuf haa ta'u kadhannaa keessaniin ala walitti qabamtan nu yaadadhaa kan nu jedhani hundumaa bakka jiranitti Waaqayyo nuuf haa yaadatu jara dhukkubsatan nuuf haa fayyisu jara hidhaamaa keessa jiran Waaqayyo hidhaamaa keessaa nuuf haa baasu isa beela'e nuuf haa quubsu isa dheebote nuuf haa obaasu isa dhukkubsate nuuf haa fayyisu Waaqayyo abbaan keenya addunyaa kanaaf nageenya akka kennu waraana addunyaa kanarra deemu nagaa buuse akka nu dhaabbisu lubbuu duutu Waaqayyo gidduu galee nagaa akka nuuf fiduun ni kadhanna biyya keenya uummata keenyaaf hin kadhanna yaa Waaqayyo abbaa keenya kan si fakkaatu kan hin jirre guyyaa har'aatiin nu geesse tsooma keenya immoo jalqabne biyyaaf kan ta'u uummata keenyaaf kan ta'u addunyaa kanaaf kan ta'u waan gaarii akka hojjennu akka nu jajjabeessitu tsoomati jaallattu lagannaati jaallattu akka nu ta'u yaa Waaqayyo abbaa keenyaa si kadhanna bu'aa hafuurawwaa keenyaa kan ittiin nu cimu akka nu taasistu waadaa raajotaa waadaa qulqullootaatiin hunda keenya akka eebbistu yaa abbaa keenyaa jennee tokkichaan maqaa kee waamna yaa abbaa keenyaa samii irra kan jiraattu maqaan kee ulfaatu mootummaan kee dhufu ayyamni kee samii irratti akka ta'e akkasuma lafa irratti haa ta'u kan nu ga'u buddeen keenya irraa nuuf kenni yakkaa keenya nuuf dhiisi nutis kan yakkine akkuma dhiifnu gorumsaatti nu galchin amaaraan nu oolchi malee mootummaan kan keetiyo humnees galannis bara baraan hambee Dhaggeeffattoota keenya dubaroo Maariyaami nagaa ergamaa qulqulluu Gabrieliitiin nagaa siin jenna yaada keetiinis ulfoodha foon keetiinis ulfoodha yaada Waaqayyoo samu'a siif galanni haa ta'u ati dubartoota keessaa kan eebbifamteedha fireen gadameessa keetii kan eebbifameedha kennaan kan gootamte gammadi Waaqayyoo si wajjin jira jaallatamaa ilma kee gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos bira araaraa fi dhiifama nuuf kadhadhu cubbuu keenya kan nu dhiisu hanga bara baraatti ameen. Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos qulqulluu Phexroosiidhaan ati kattaa kanarratti mana qulqullummaa kootiin ani ijaara humni seexanaa raasee kuffisuu hin danda'u akkasuma furtuu mootummaa Waaqayyoo siifan kenna lafarratti kan hiite samii irratti kan hidhame ta'a lafarratti kan hiite samii irratti kan hiikame ta'a akkuma jette tokko tokkoon keenya maqaa keenyaan cubbuutu beeknu tun beekin hojjennedha cubburraa kan hiikamne bilisa taanii nu taasisi isa darbee nu dhiisi isa dhufurraas immoo nu eegi yaa Kiristoos nu fayyisenne isa kudha lama si kadhanna yaa Kiristoos nu fayyisenne
akkasumas maaramiif jedhii nu fayyisi Kiristoos jennee isa kadhannaa maaramiif jedhii. Cubbuutu beeknu tun beekin hojjenne hundumaa yaa cubburra Waaqayyo nu haa eegu nu haa eebbisu fuula isaa nuuf haa ibsu nagaan mana keessanitti galaa nagaan Waaqayyo isin wajjin haa ta'u.